Nageenya dursuu kabajamoo hordoftoota HNN addunyaa ammararraa kan hordofaa jirtan oduusaa kanaa qabannee siniif dhiyaannee jirra. Duraan dursaa aangafoota oduu. Manni murtii federaalaa dhaddacha yakkaa didata galmee himatamtoota siyaasaa obbo Jawaar Mohaammad jalatti himatamanii jiran gurraan dhalaa 22 bara 2013 faccisaa himatamtoota kana dhaga'uuf beellama jijjiirraa kenne jira. Naannoo Oromiyaa iddoowwan garaagaraa keessatti sababa hiriira deeggarsaa muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmed jedhuuf hawaasni nagayaan reebamuu doorsifamuu kanneen birootis ajjeefamaa jiraattonni golee Oromiyaa garaagaraarraa HNN itti himanii jirani. Boordiin filannoo biyyoolessaa Itiyoophiyaa hiriira deeggarsaa muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmediif bahamaa jiru kan labsii cabseef namuu sagalmee paartilee siyaasaa cabseedha jedhe. Gama oduu biyya alaatti yeroo dabarruu barreessaan olaanaa biyyoota gamtoomanii Antoonii Guutereesi fonqolchaa mootummaa Miyaamar balaaleffate. Hawaasi addunyaas beekamtii akka hin laanneef gaafate jira. Gama birootiin poolisiin Miyaanmaar himata baay'ee sunsuuc irratti banuun hanga gurraan dhalaa 15 akkuma to'atamanitti turu jedhe. To anger. The military coup in Myanmar has sparked public displays of outrage, with people banging pots and pans overnight in its biggest city, Yangon. 2 days after the takeover that ousted Aung San Suu Kyi and her government, calls for civil disobedience, mostly online. Kanneen jedhan aangafoota oduu turanii amma oduu bal'inaan. Manni murtii federaalaa dhaddacha yakkaa didata galmee himatamtoota siyaasaa obbo Jawaar Mohaammad jalatti himatamanii jiran gurraan dhalaa 22 bara 2013 faccisaa himatamtoota kana dhaga'uuf beellama jijjiirraa kenne jira. Oolmaa dhaddachaa guyyaa har'aa irratti faccisaa himatamtoota dhaga'uuf manni murtii qophaa ta'uu sababa hidhamtoonni siyaasaa mana hidhaa qaallittiitti guyyoota darbaniif daanyaata lagachuu geggeessaa turaniin himatamtoonni kun dadhabbii dandamannee himata shiraa ofirraa faccisuu hin dandeenyu jechuun iyyannaa waraqaa galfataniin manni murtichaa iyyannaa himatamtoota kanarratti hundaa'a. Beellama haaraa gurraan dhalaa 22 bara 2013 qabatee jira. Dhaddachaa guyyaa irraa hafee beellamni haaraan akka qabamuuf gaafachuu himatamtoota sababeeffatee abbootiin alangaa akka dubbii afaan haaluutti nuuf ilaalame manni murtii akka kennu jechuun gaafatanii turani. Haa ta'u malee manni murtichaa dubbii bitaaf mirgaa ergaa dhaggeeffatee booda himatamtoonni kan gaafatan jijjiirraa beellamaati malee sagalee hin laannu waan hin jenneef haalli kun dubbii afaan haaluu hin jedhamu hin danda'amu jechuun iyyataa abbaa alangaa kuuffisee jira. Bu'uuruma kanaan manni murtichaas murtii muraasaa dabarse. Murtii darban beellamaa itti aanutti maatiinis ta'ee namni kamuu dhaddacharraa dhorkamuu hin qabu. Himatamtoonni mirga yaalaa ogeessa dhuunfaa akka argatan gaazexeessitoonni dhaddacharratti akka fedhan hirmaachuu akka qaban jechuun ergaa murtii laatee booda beellamaa itti aanu gaafaa gurraan dhalaa 22 bara 2013 faccisaa himatamtoota kana dhaga'uuf beellamee jira. Maddi oduu kanaa Gurmuu Abukaatoo hidhamtoota siyaasaa Oromoo irraati. Mm-hmm.
Nano Oromia Idowan Garagara Kesati Sababa Herira de Garza Mume Ministera Doctor Abi Ahmadi Jaduf Hawasni Nagyan Rebamu Dor Sifamu Kanen Brotis Ajefama Jirachu Jiratoni Gole Oromia Garagara Ra H N Nitimani Ijranim Balina Odu Kanati Frasta Muhammad. Nano Oromia Baki Wangara Gara Kesati Sababa Herira de Garza Mume Ministera Ethiopia Abi Ahmadif Jaun Hawasni Nagya Rebamu Dur Sifamu Fi Kanem Brotis Ajeva Majrachu Jiratoni Bakke Wangara Gara Ra Kara Thora Bilbilatin Yadasani HNN Nittihiman Akanamoni HNN Nifiyada Kenan Kundubbataniti Hiriri De Gersav Jahamikun Dirkaman Mangudota Dabalateke Rowani Fida Iman Hunda Dirkaman Kanhamma Toyotahu Warren Hiriri Charati Hirma Chudanko de Hinfudatin Amona Nichati Hida Majrachufi Kanem Brotisi Dura Ariata Majrachus Mirkanesan Ijran Akatumakanan Godina Hararge Baha Magalotafi Anota Dabalate Gandota Adda Da Kesati Polisinum Nada Oromia Fi Milishan Gandota Kesa Dirkaman Hawasa Gurudan Gara Magalota Tigesani Dirkaman Hiriri Charati Hirma Chisajrachus Dubatan Itifufun godinumati guya khaleisa ana meta aradda duse jahamudan bakka bekam tutti. Milisha fi polisin humna adda oromia wajira nagenya magala chalanko walin tahudan ijulle barattota dirkaman konkolata toko irratti humna olfi udan. Oso ofajrani bala konkolata umame lubbum barattota shantami oli darbe turunisas niyadatama. Kana sababe ifachudan magalatin guya kalesa irra egele gadda guddallik infamte kan argam tuyotatu khaysumattu ibsi wajjarri communicationi ana metta dumati barattota kenneni oso hindubbatin hererichi nagyan tumura mejra jachun fula facebooka isa irratti mattanse akkamale hawasa kan dallansi setahu jiratto tajiddu namnenuti dubbifne tokko ragabehe Aluma kanaan ammalle itti fufudan magaalota hafan kanneen akka Awwadday dabalatee Jaarsoo fi Hararitti hiriirichi gaggeeffamuudhaaf baadiyyaarraa qaamaan nageenyaa dirqaman gara magaalaatti hawaasa konkolaataadhaan guuraa jiraachuus maddeen gabaasan. Hiriirri kun guutuu Oromiyaa keessatti jaalalaan bahamaa kan jiru osoo hin taane hawaasni dirqamee sodaa lubbuu isaatiif jecha bahaa jira kan jahu jiraataan magaalaa Awwadday irraa dubbifne tokko Nuti akka magaalaa teenyaatti qeerroo fi qarreen hawaasa keenyaa waliin ta'uudhaan hiriirri shiraa fi hammeenya gara jabinaatiin guutame kun nu keessatti akka hin adeemsifamneef ni hojjanna jechuun dubbata. Kana malees godinichumatti kan argamtu magaalaa Fadis keessatti milishaa fi poolisiin humna addaa Oromiyaa hiriira deeggarsa paartii badhaadhinaatiif bahuu qabdan jechuun hawaasa dirqisiisaa jiraachuu qeerroon tokko magaalaa Fadis irraa karaa toora bilbilaatiin HNN itti hime. Akka qeerroon nuti dubbifne kun himutti milishaan ganda keessa deemee hawaasa dirqisiisuudhaan cinatti akka hawaasni deemee guyyaa san hin dalaganneef karaa cufaa kan jiranii fi namoota hiriira irratti hin hirmaannu jaan garuu akka malee reebuudhaan gara mana hidhaatti guuraa jiraachuus dabalataan ifoomse. Walumaa galatti hiriirri kun hiriira dirqiiti kaayyummaan isaatu ifa galaa miti kan jahan ammoo qeerroowwan magaalaa Harar irraa bilbilaan dubbifne akka jahanitti osoo hiriira ummanni jaalalaa fi deeggarsaaf kan bahu ta'ee guutummaa Oromiyaa keessatti hiriirri kun gara mormiitti hin jijjiiramu ture. Kanaaf mootummaan siyaasaa akkanaatiin ummata burjaajessuu dhiisee furmaata waaraa fiduu qaba jechuun qeerroowwan magaalaa Harar irraa dubbifne yaada kennanii jiran. Boordin filannoo biyyoolessaa Itiyoophiyaa hiriira deeggarsaa muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmadiif bahamaa jiru kan labsii cabseef namuu sagalmee paartilee siyaasaa cabseedha jedhe. Dabalataa oduu kanaatiif tasfaa'ee ijjiga. Boordiin filannoo biyyaalessaa Itiyoophiyaa dubbii fi dhaadannoowwan hiriira deeggarsa muummicha ministeera Abiy Ahmediif Oromiyaatti bahame irratti dhagahame kan labsii fi naamusa galmee paartilee siyaasaa cabsee jedhe. Hiriira deeggarsa muummicha ministeeraa tibbana magaalota Oromiyaa adda addaatti bahame irratti paartiin sochii biyyaalessaa Amaaraa Abiin
karaa sirrii hin taaneen yakkamee jira. Kunis dambii naamusa paartiilee waliin mallatteessa kan cabse jechuun boordii filannoo biyyaalessaatti jechuunsaa boordichis ibseera. Boordichis kutaa miidiyaa isaa waliin ta'uudhaan xiinxala haguuguu miidiyaalee hiriirichaaf taasisan qorachuun hiriira irratti hooggantoonni paartiilee badhaadhinaa fi deeggartoonnii fi hooggansa mootummaa hirmaachuus mirkaneesseera jedhe. Dabalataanis boordichi haasaa miseensonni hooggansa mootummaa fi paartichaa taasisan miidiyaalee waa'ee hiriirichaa gabaasan irraa dhaggeeffachuu fi argus hime. Haaluma kanaanis dubbii hooggantoonni bulchiinsa godinaa fi magaalota muraasa taasisan dhaadannoowwan kan paartilee boordii filannootti galmaa'u mallattoo fudhatama irratti dhiibbaa qabu ta'uu hubachuu ibse. Dhaadannoowwanii fi dubbiin kunis paartilee akka ABIN, Baaladara Dimokiraatii Dhugaa fi ABO kan gocha jeequmsaa irratti hirmaachuun juuntaa jedhamee waamu TPLF waliin tokko gochuudhaan diina Itoophiyaa fi seera aladha jechuun kan labsii galmee filannoo paartilee siyaasaa fi dambii heeyyata 1162 muraa 2011 cabse jedhe boordichis. Akkasumas dubbiin hiriiricha irratti dhagahamee kan ture labsii 1032 keeyyata 2A jalatti caqafama maqa balleessii fi labsii kana irratti kan ibse 1043 muraa 2 irratti paartileen siyaasaa yaada isaanii bilisaan akka hin ibsanne sodaa fi shakkii uumuu kan jedhu kan cabsu ta'uu isaa bira gahameera jedhe boordichis. Dabalataan paartileen poolitii ibsanii fi paartiin biyya bulchu kan waliin mallatteessan sanada kakuu keeyyata 8 muraa 1 irratti kan ibsame paartileen hundinuu dhimma kam irrattiyyuu kaayyoo qabaachuu malan garaagarummaa yaadaa yookaan sanyummaa yookaan dhimma biraa sababa gochuun gochaa mirga paartilee kaanii faallessuu yookaan dhiphisuu irraa dirqama of qusachuu qabu kan jedhus cabsuusaa himeera. Gochaan kun yeroo itti boordichi gabatee hojii fi filannoo xumuraa baasuu ifatti hojii eegalee raawwachuu fi isa dorgommii filannoo irratti paartilee karaa walqixa ta'een mirga wal dorgomuu isaanii balaa irraa waan buusuuf boordichi yaaddessus ibseera. Hoggansi paartii biyya bulchuu jiru sadarkaa jiruu fi hoggansi mootummaa sadarkaa adda addaarra jiru gochaa isaanii kana irraa akka of qusachuu qaban boordiin filannoo biyyaalessaa ibseera. Gara fuulduraatti akkaataa dambii seera naamusa galmee paartilee siyaasaa 1162 muraa 2011 fi qajeelfamoota wal qabatanii fi dubbi paartilee hordofuun tarkaanfii barbaachisaa haga kaadhimummaa irratti haquu akka fudhatuu danda'us beeksisee akeekkachiiseera. Muummichi ministeeraa Abiyyi ammoo hiriira deeggarsa kutaalee Oromiyaa garaagaraa irratti bahamee ture ergaa karaa fuula miidiyaa hawaasaa isaanii dabarsan galateeffachuu isaanii ni yaadatama. Itoophiyaan filannoo biyyaalessaa marsaa jeeffaa dhuma caamsaa gaggeessuuf qophiitti jirti. BBC Afaan Oromoo barreeffanne. Gama oduu biyya alaatti yeroo dabarruu barreessaan olaanaa biyyoota gamtoomanii Antoonii Guutereesi fonqolchaa mootummaa Miyaamar balaaleffate. Hawaasi addunyaas beekamtii akka hin laanneef gaafate jira. Gama birootiin poolisiin Miyaanmaar himata baay'ee sunsuuchi irratti banuun hanga gurraan dhalaa 15 akkuma to'atamanitti turu jedhe. Bal'ina oduu kanaatiif alakee jaldeessaa guyyoo waan qindeeffate qaba. From shock to anger, the military coup in Myanmar has sparked public displays of outrage, with people banging pots and pans overnight in its biggest city, Yangon. 2 days after the takeover that ousted Aung San Suu Kyi and her government, calls for civil disobedience, mostly online, are growing. Doctors and nurses in at least Barreessaan olaanaan dhaabbata biyyoota gamtoomanii Antoonio Guterres hawaasni addunyaa fonqolcha mootummaa Miyaamariif fudhatama akka hin kennine gorsan. Bu'aa filannoo gara duubatti deebisuu waan fudhatama hin qabneedha jedhan. Kanaaf hoogganoonni fonqolcha kanaa karaa kanaan biyya bulchuun akka hin danda'amne baruu qabu jedhan. Qaamni nageenyaa UN ibsa kennuuf mari'achaa jiraatus Chaayinaan haasawa fonqolcha kana balaaleffatu kamiyyuu ni danqiti jaameeti eegama. Hooggantuun Miyaamar San Suu Kyiin yeroo waraanni aangoo fudhatu kan to'atamte ta'uutu dubbatama. Guterres hawaasa addunyaa ijoo gamteessuun fonqolchi kun fudhatama akka hin qabne mirkaneessuu qabna jedhan. Poolisiin Miyaamar himata baay'ee San Suu Kyii irratti banuun hanga gurraan dhala 15 akkuma to'atamtetti turti jedheeti jira jechuun kan odeesse BBC dha. Protests carry high risks. On Wednesday morning, the government-run newspaper published a warning, urging people to not oppose the coup. At the moment, people are buying the newspapers to know the latest, but I don't think they'll keep buying it later on, when photographs of military leaders begin to appear on the cover. Some say it's disgusting to see.
Ayen kabajamo ordoftota HNN odul sa kanaf kabanne sinif ganne asratti golamne jirra odudu bison kan sin fana ture anabenya gammadati koppi keny HNN na fanwalin turti gari